Nacho mana kasih itu dubat. Maqaan kee lalisee dhaabaan jedhama. Waldaan itti waaqeffatu waldaadhuma kanadha. Tole karaa raajii Geetaachoo mana kasii ta'e dubbadhu. Waldaa kanatti karaa raajii Waaqayyoo wanti inni naa godhe yeroo darbee lafa kanatti kufuraasiin godhamee ture jecha gaafa jalqabaa mana kana akkuma nagaa waaqeffadhee nan gale halkan keessaa sa'aatii jaatti afurri na keessaa ol yaa ani garuu hin beeku rafin jiran ture. Raajiidhaan fakkaatanii dhufee sagalee isaanii natti fakkaata. Ka'i naan jedhe anis immoo sa'aatii sanatti rafeen jira waan ta'eef kophaa kiyyadha. Mana kiraayii keessadha kanan jiraadhu umtuu na biran jiru abbaan manaa kiyyaas gara biyyaa deeme ganama sanachaa garuu halkanuma sanadha kananii dhukkubsate. Sagalee isaanii natti fakkaate rafee jiraanii ka'i gaafa naan jedhan nan ka'i yoon ka'u afurri na keessaa yaa jira na guba ture afurri na kutaa namni mimmixa nyaatanii beektanii hin beektu jechuu hin danda'ama. Akka sanatti na guba ture halkan sana akkasittiin bulee gara mana isaanii dhufe gaafa lafti bari'u sa'aatii 12. Raajiin faas immoo yeroon gara mana isaanii deemu mana jiru gara waldaa kanaa na fidanii. Asitti naaf kadhatanii afurri amaanii narraayyee narraa bahe yeroo na dhukkubu sana garuu jechaadha akka koo kanaa fi laphee koo kana morma koo kanadha kan na gubu gara biraa nagaadha garuu bishaanan dhuga malee nyaata fayyadamuu hin danda'u namni na gargaarus hin jiru. Waaqayyo garuu karaa isaanii na gargaaree dhukkuba namni namaa nagarree fira kan nama arguu hin dandeenye Waaqayyo asitti karaa isaanii dubbatee isaanis na gargaaranii asitti naaf kadhatanii nan fayyee guyyaa sanatti jechaadha. Deddeebi'ee garuu deebi'ee dhufee asitti dhugaan baaqaa kan jedhe na dhukkuba. Nan dhufee garuma kana deebi'e raajifaa bira dhufee dhugaa maaliif hin baaneeti naan jennaan na dhukkubaan ol deebi'ee yoo nan dhugaa baan jedhee maal godhannaan xoomaaf sagade gadi guyyaa 7 kadhadhu sambooda deebii kootu naan jedhe. Guyyaa 7 kadhadhee nan dhufee ergasii dhukkubni tokko hin jiru Waaqayyo na gargaaree haala akka kanaatiin nan fayye. Inni lammaffaa immoo dhukkubaatiin koo amusii halkan sa'aatii 9 nan jiisan ture otoo jiisaa jiruutii hirriba keessaa afaan koo nan ka'e. Ka'een gibbiitti gaafa ba'u warra gibbii waamee nan baay'inaan sokke. Eessaa kan deemu garuu hin beeku. Maal taatee deemta eessa dhaqanaa jedhanii duuba fiinan maatii wayitu jira firan qaban ture jechuudha safara sanatti. Maatii koo biraan nagaa gara biyyaan galan. Halkan deemta sa'aatii 9tti bineensi nyaata kootu naan jettee dubartiin tokko na duuba fiitu. Naan fiigee nan sokkeen balbala fira koo sana gaafa ga'u isaan waameen deebi'een gale isaan hin gala. Yoon deebi'ee galuu waraabessi natti dhufee na nyaachuuf. Roondii safaraa namoonni 3 yaada karaa eegan waraabessichaa fi ana gidduu goranii hin darban. Inni garuu naannee dhufee na nyaachuuf karaa biraa natti dhufe. Waaqayyo garuu gidduu naa galee anas karaa biraa na baasee warri banadheen gara manaatti deebi'ee nan galee balbalis akkasumatti bulee nan dhufee jimaata gara kanachaa. Yoon dhufuu raajiin na waamanii kottu naan jedhanii gara kanatti na waamanii. Naaf kadhatanii yeroo isaan naaf kadhatan kana afurri naa mormaa ture suni asitti illee hasaa ture namoonni as jirtan arguu dandeessu. Isinitti waan salphaa fakkaata. Anatti garuu rakkina guddaa keessa jira waan ta'eef cinqaa guddaa keessa jira waan ta'eef baay'ee natti dhaga'ame nan boo'e. Bakka hin jiruus hin beeku. Maal taate naan jedheen ergan fayyee booda bakka hin jiru hin beeku lafa kanas maal akkana fides hin beeku jedhe. Hin beeku bakka hin jiru waan ta'eef waan an ta'ee tures hin beeku. Garuu warra jirtan arguu dandeessu. Ani garuu nabbaan dhimmaa dhukkubni narra jiru waan nan beekuufi baay'een boo'e natti dhaga'ame. Waaqayyo haala akka kanaatiin na gargaareera fayyeera. Fayyina kana immoo kan naaf kenne Waaqayyoodha. Kanaaf Waaqayyoon naaf galateeffadhaan siniin jedhaan. Gaba bangkabu